Bro, mucayyoo wajji barannu takka kalee naaf taatee naan jettee waan hin deebisuuf wallaaleetiin cal je'e. Silaa maal hin jiru qabaan? Intal fokkottu maal jechuu barbaadeeti? Annamaan hin taaneef ni jira. Xiqqaa guddaaf hin taha. Mee yoo jiraate maqaa isaanii mention naaf mention naa godhi. Stupid. Dhalaan takkaa naaf taatee naan jetteen beektu sin jaaladhaa malee na jaalattu. Sin jaaladha jettee nan dhungattu. Fokkottu badii asirraa. Stupid. Haya, Jalo juice. Got nothing to lose. Mucaa Finfinneen si taate ati. Ati kin siif hin taane qallattee kutte. Maali ati jimaa fi farshoo dhiisuu deemi? Haya, jimaallee keenya qame farshoo dhiisi. Humna firra fixxee booda hiriyaate akkamitti firraa dhorkita? Ati tana keessaa loogaa fidee siin hin geejje. Jimaas niin qamaha farshoo siin dhuga. Hiriyaa tiyya foolii isaanii firraa dhorka. Mucaa ajaa'iba! Amatuma lamatti biyyii guutuun jijjiiramtee na eede maashaallah. Qooga taa'e kaa hanga baasnee dhufu. Maaltu narraa ta'a? Taa'uu dhiisee badan. Hudduu na dhukkuba. Taa'uu hin danda'u. Jimaa'uu dhaabbinumaan qameetiin dhaabbinumaan warraa wajji qamee nageetti dhi'ee gala. Maali hudduu maal si taate? Kunoo amata guutuu deema. Mucayyoo doktara takka jaaladheetiin osuma nan dhukkubin isii bira dhaqee yaalamee kiniinaa sirraa fudhadhee gala. Kiniinni isiin na kennitu heddummaachuu keessa farmaasii baneetiin gurguru jira. Duuba hudduunoo maal si taateeti taa'uu dadhabde? Hudduu bikka isiin marfee nan diriin hin jirtu. Hudduun na bilchaatte gingilchaa na taate. Hayawii sa'a nabsak sa'a rabbak sa'a barcaatiin eenyu kasasuu dhufte? Naa himi gabaabsi eenyu si fotteesse? Ummaatii yaaddaa kaan na fotteesse. Maal balleessitee si fotteessite ati? Ammayyaa qashantam naa kannee jennaaniin bikka shantamis yaa cicciru qashantam abbaa keetiin na bira siif kaayee jettee dhakaa siidaa narra keesse. Mucaa mataa dhadhaarraa sa'aa haraaraa ayyoo harargee waa ni gaafatanii hoggaa qamaatee dulluu buuste yoo waa gaafatte foon siitillee yeroo san murtee sii kannetti sa'aa kana yoo gaafatte balaa si buusti ni beektaa mi'ati akkami sa'aa kana gaafatta dhakaa siidaa sirra keesse sitti qeessitee'u. Sa'a nabsak sa'a rabbak dadda fi fuula kee duraa badi osoo naanis si fotteessine. A'uuzu billaa namicha na eessaan seente? Adeero niin beelee si takkaa naa buusi xiqqoo naa kanne waan hin nyaadhu. Adeero wanni nyaatan abbaan takka mana keessa hin jirtu. Dhiiga naan danfisiniini fuula kee dura badi. Abbaa biddeena niin qaba mara kuma xiqqoo naa naqe haya. Afaan Oromoo siin galu abbaa wanni takka mana hin jiru. Haya qashuma shan naa kanne ilma kiyya sukkuraan hin bitadha. Ajaa'iba miskiina gagamaa gagameeshin minaamneeshin abbaa dhiira lamaas kiisha keessaa hin qabu dhiiga na danfistee durii na naqin fuula kee dura badi. Akkas taatu kaa afaan dhaabbee maal manaa goota nun deemi hojii kadhannaa. Biroo dhaga'imee wayin si gaafadha yoo lubbuu tee baasuudhaaf salaata cabsite rabbiin si gaafata. Biroo ani fatwaa kan nun dalagaatii yaabite beekumsa hin qabu maaliif Hamza Shijaa hin gaafanne garuu ati maal balleessite? Gaafaanii Suudii jiru san gaaf takka nuti nama sadii hin deemu jiru poolisni nama raafu nutti dhufeeti nu jala fiige nutis duraa fiine osoo fiinu osoo fiinuuti deemnee masgiida duraa seenne. Haaya san booda duuba akkam taatan? Akkasitti yeroo masgiida seennu asriidha jamaan duraa dhufte akkasitti nan dura bee imaama ta'e salaata hidhatte ijoolleen lamaan na hojii fiigaa dhuftes natti hidhatte ummanni poolisaa kan jala fiigaa dhuftes nutti hidhate akkasitti yeroo bikka jilbaa geenye jilba qabadhu jilba jalaan isaan agaree haa rifadhe olluma jeetiin qabamtan jeetiin fiigichatti qabe ijoolleen taan isa jalatti qabde akkasitti salaata cabsinee baafanne. Astaghfirullah kolkoloo asiif hin beekne. Baaba nagayattiin sin jechuu dhufe biyyaa ba'uuf hin eebise. Maal taatee biyyaa baata mucaa maal dhabde ni nyaattaa ni dhuydaa wayii takkaa beeluyte. Beela saniitu irra jiraa'u jireenya kanarra. Maal jechuu keeti mucaa? Bo jireenyi piinkoodii bira kutee PUK nu gaafate. Faxarri dokkee, laaqanni dokkee, hiraanni dokkee, kalee dokkee, torbaan guutuu dokkee, dokkeen garaa kan takkaa nu goote. I don't feel okay when I eat dokkee. Silaan doktara bira dhaqee dhiiga kiyya laalsise dokkee deebi'uu hin dhabu. Baaba nagayeetti an deemu kiyya. Haa jennu eessatti deemta silaa? Jarmanittiin deema. Hin dhageenye ati. Jarmiin si dura Jarman jirti. Piizaa fi bargaras nyaattu. Si keessaa nyaatti. So you are always handy. Assalaamu alaikum abbaa guddaa. Wa alaikum assalaam ilma kiyya. Nagaya. Mabruuk mabruuk dhiyoo tananii fuute jechaan dhagee. Baga rabbi si jaare abbaa guddaa. Amiin Allahumma amiin. Atis rabbi si haa jaaru ilma kiyya. Garuu ati abbaa guddaa dulloomte totorraate ilkee fixatte jaartii maalitti goota? Ganda keessanitti jaartii ilkeedhaan alanfatanii nyaatanii. Lakkii akka jimatti mooyyee keessatti tumatanii. Bro, eda wanni bimbeen takka ilmoo isiitiin jette hedduu inspire na goote. Ajaa'iba! Ammas takka afaan bimbee barte. Dubbachuu hin danda'u malee naaf gala. Amata meeqa hojii gallee akkamittiin wallaala. Wayii mataa jabaadhaani. Hayawii mee akkam jette naa himi. Beeytee bimbee xiqqoon yeroo duraatiif bararuu barteeti babbarartee ummaa isii bira deebite. Sanii ummaan isii gaafatteen akkamii bararuu bartee jetteen hayi ummaayyaa bararuu bartee namni naaf quudhee harka naaf hin dheheen hin jiru jetteen aggaan bararuu harkee. Haaya duuba harmeen isii maal jetteen? Harka si dhee hundi si jaalatee yookaan si quudheetii miti si ajjeesuu fi ganaa ifeegii ilmoo tiyya qaali jetteen. Ee miskiin isiin nama isii ajjeesuuf harka waliin dha'u ka isiif quudhee harka dhee itti fakkaate. Sah akkasii. Nice motivational speaker bimbee. Baga nagayaan karaa shoo keenyaa dhuftee minaamin minaamine isin jo'ani narraa gabaabsanii. Akkamitti beeyladoota afaan hin beekne maganee maganii roobaa baasuu dandeesse? Naa himi gabaabatti. Rabbiin naa laaffise. Yaa Rabbii qiyya beeyladaa kanaa wajji afaaniin waliin gallu ati hunda danda'aadha. Waliin nu galchii jeetiin du'aa godhadhee loon bira dhaqee akkana jeen yaa loon rooba dhabnee jirra maganii maganii roobaa baana ummata kee nu yaami nu kaasii jeen akkasitti loon gaddee mataa lulee deemee ummata isaa bira dhaqee mbaa je bisee mbaa jiru loon takka nafne akka jiru nu jala kaan walleenu mbaa jechuun nu mbahaa jechuudhaan isaa akkasitti itti aanee deemeetiin hoolaa bira dhaqee dubbii tanatti himee haatiis ummata kee nu afeeri nu kaasiin jeen innis baay'ee takka gaddee mataa lulee deemee ummata isaa bira dhaqee baa jeen bisee baa joon hoolaan takka nafne akka jiru nu jala kaan walleenu baa jechuun afaan isaaniitti bahaa jechuudhaan isaa akkasittiin hunda isaanii yaame. Ati garuu maaliif nama dhiistee beeyladaa wajjin maganii maganii bahuu feete? Beekamaadha nuti ilma namaa yeroo jaamnu dilaawaadha dilii keenyaaf baay'ate ammaa rooba kanurraa dhabamsiise dilii teenya saniifin beeyladaan qulqulluu ta'ee isaan filadhe. Dubbiin dubbii ajaa'ibaati daawwattoota keenya hadhaan isaanillee milkoofteef mee viidiyoo isaanii kana mee waliin haa ilaallu.